السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dura dursoo dura ta'an keenya, hayyuun keenya, kan hundi keenya da'waa irratti ilaallannee nu guddisee gaaddisa isaanii jalatti guddanne, Sheekh Abdurrahman Da'waa, haasawa bilchaataa, du'aa'ii bilchaattuu yoo isin dhugatti qomatti naqattan isinii godhanii jiranii. Rabbiin umrii isaanii nu haa kaa'u. Barakaadhaan, milkiidhaan Rabbi umrii isaanii nu haa kaa'u. Firee isaan facaafatan ta bakka hundaa daraaraa jirtu, ta galma geettu, ta dhaloonni itti aanu irraa sooratu Rabbi haa taasisu. Itti aansuudhaan kaawunsilii dargaggoota Itoophiyaa damee Oromiyaa keessatti naannoo Arsii Asallaa sagantaa guyyaa har'aa kana qopheessitanii hojii bara dheeraa dharra'aa turre, hawwaa turre, yeroo jalqabaatiif da'waa bifa kanaan simannaa baatii Ramadaanaatiin jedhu, hawwii fi abdii dargaggoonni Itoophiyaa isinirraa qaban qaanqee tanaan garsiisuudhaan cufti keessan Rabbii waan ittiin nama galateeffatu qabu, akka itti nama galateeffatullee beeku isin haa galateeffatu isinin jenna. Itti aansuudhaan akki silaa dhufaansa keenyaa kana dura ture sa'aatiin gara ganamaa dhufna ture, garuu nulleen akka karooraatitti qaata as geenye. Rabbiitu sa'aatii kanan nu murteesse, akka namaatti immoo dhiifama isin gaafannaa. Haasawallee dheeraa haasahuuf isinuu humna fixattanii sa'aatii dheeraa isinirraa fudhatanii, sagantaan guyyaa har'aa kaayyoon guddichi keessummaa Sheekh Abdurrahmaan Da'waa reef dubbatan keessummaa Ramadaanaatiif qophaa'ee. Ramadaanni baatii aadaati moo baatii ibaadaati? Baatii aadaati moo baatii ibaadaati? Garuu nu biratti gochaan, yoo jechaan aadaa ibaadaa jennellee, gochaan garuu aadaa tahee jira. Gochi nuti Ramadaana keessa naannessinu qaama nuu ta'ee mi'aa fixate. Waggoota 30, waggoota 20, waggaa 15 walitti dhaabnee Ramadaana soomnee turre. Warra as keessa jirtan irra hedduun keessan tarii waggaa 40 gadi. Kana keessaa Ramadaana 15 soomuun maltan. Ramadaanota hagana baay'atu soomnee maaliif ijji keenya jiidhuu dide? Arraba keenya qoree nama waraanu maal cabsuu dide Ramadaanni? Dhukkuba onnetti baadhannee deemnu, saree qoma keessaa duttu akka Abu Hamid Al-Ghazaalii jedhe, maaliif sareen sun nu keessaa dhumuu didde? Saree qoma keessaa duttu, boona, tuffii, wal hassaduu, wal waanyuun maaliif nu keessatti argame? Ramadaanni maa nu seenuu dide? Ramadaana seenuu fi Ramadaanni nu seenuu wal adda. Baatii Ramadaanaa ol seenuun kalaandara ji'aatiin wal qabata. Garuu Ramadaanni nu seenuun laffaati keenyaa wal qabata. Bishaan si seenuu fi ati bishaan seenuun tokko, qaama dhiqatuu fi garatti gad dhuguun tokkoo miti. Nuti Ramadaana bara kullii gubbarra gad dhiqanneetuma keessaa baane malee Ramadaana garatti gad dhuyne hin agarre. Baatiin Ramadaanaa wanti addasii godhu ji'a 12 keessaa ka Rabbi maqaa dhahe Ramadaana qofa Quraana keessatti. Shahru Ramadaana alladhii unzila fiihi al-Qur'aan. Lammaffaa, Qur'aannummaanuu isa keessa buufame wanti Ramadaana ji'oota 12 keessaa adda taasisu. Sadaffaa, Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu'itha ila hadhihi al-alam, ila hadha al-alam, addunyaa kanatti nuura gaara Hiraa irraa qabatanii gaafni Rasuulli Rabbii bu'an alayhi salaatu wassalaam kaana fi Ramadaan. Ramadaanni wanti adda isa godhu kennaa ummata Muhammad qofaati Ramadaanni. Ramadaan jechi jedhu hiika gara torbaa lafa kaa'a ulamaa'ni. San keessaa jecha ramada jedhurraa dhufe. Ramada jechuun gubaa ibiddaa jechuu yookiin caama yookiin shakakkeera lafaa wayta irra ejjatan nama gubu san oowwa qilleensaatiin ramada jetti Arabni. وكانت العرب تسمي الشهور بحادثة وقعت فيها. Aadaa Arabaatti ji'a taatee wahii keessa mudatee wal qabsiifti Arabni. Bara roobaa fi gabbinni quufni jiru sammathu rabii'a, rabii'a jettee moggaafti Arabni. Bara oo'i hammaatee bishaan dhabamee biyyi lafa namni nama lafti nama gube wasammathu Ramadaana jetteen Arabni. Jechi Ramadaana jedhu osoo Nabi Muhammad hin ergamin dura ture. Garuu Ramadaana soomuun erga Nabi Muhammad ergaman booda. Waggaa 14 booda Ramadaana soomuun waajiba ta'e. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madiinatti galanii waggaa tokko eega turan. Sallu alaa rasuulillaah alayhi salaatu wassalaam. Baatii Sha'baanaa nu keessa jirru kana, baatiin kun Sha'baana jedhama. Litasha'ubil qabaa'il. Baatii Rajabaa keessa socho'uu hin dandeettu Arabni aadaa isaaniitti waan kabajaniif. Wayta baatiin Rajabaa dhumu bishaan barbaadatuuf yookii loluuf yookii imala bahuuf facaati biyya keessa. Saniif Sha'baana jedhame, faca'uu jechuu, damee biyya keessa deddeemuu jechuudha. Ramadaana jecheedhu immoo o'aa wal qabata jenna. Baatii Sha'baanaa kana keessa seenaawwan gurguddaa ummata Muhammad keessa ta'e keessaa tokko Ramadaanni baatii Sha'baanaa nu keessa jirru kana Nabi Muhammad Madiinatti galanii waggaa tokko booda waajiba ta'e. Kanaaf Ramadaanni waan tokko akkuma gorsi asirraa har'a isinii deemaa oole simachu dursa waan tokko. Keessummaa wayta dhuftu mana keessa qoqophoofta. Nyaata irra filamaa, dhugaatii irra bareedaa, shittoo tolchitee, mana hartee qulqulleessitee keessummaa eeyda. Ramadaanni bakki inni qubatu eessa? Manaa miti. Lafa irra hin qubatu, foon irra hin qubatu. Ramadaana eessa qubsiifna? Fil quluub. Qalbii qubsiifna. Qalbiin xahaaruu qaba dura dursoo. Qalbiin qulqullaahe eeguu qaba. Akkuma konkolaataa wayita kaas ooftu dura maal goota? Motora oowwifta. Akkasiimi? Ispoortii tokko wayita eegaltu maal goota dura? Qaama oowwifta. Wanti kamuu waan isa dursu qaba. Ramadaanni akkuma dhufee yoo ol seenan Abi Bakri al-Warraaqi al-Bajali Balaji rahmatullahi alayhi Hilyatul Awliyaa keessatti maal jedhan? Baatiin Rajabaa ta kutte sun, ta dabarte sun, shahru az-zar'i, shahru baatii facaasan jedhe. Rajabni baatii midhaan facaasani. Sha'baanni baatii midhaan facaasan san obaasani. Ramadaanni immoo firee biqilchan san haammatani jedhan. Ramadaana keessa hin qophaa'amu. Ramadaana dura qophaa'ama. Qur'aana qara'uu barbaannaan amma eegaluu qabda. Qur'aana si harkaa bule waggaa guutuu Ramadaana yoo gadi fuute Qur'aana san qotaa kottamoo gana Qur'aana san qaraata. Kanaaf wanti irra qophaa'amuu male dura dursoo inni dirqamaa Ramadaanni osoo isa hin seenin dura. Gaafii tokko isin gaafadha. Mana haranii afan moo afanii haran? Mana haranii afan moo afanii haran? Haranii ka'aniiti afan. Qibaatii tokko ita dibattu dhiqattee dibatta moo dibattee dhiqatta? Dhiqattee kaatee dibatta. Dubartiin aana wayta sabaretti elmitu qoraaftee kaatee itti elmiti moo urgeessitee? Erga itti elmite booda qoraafti. Xabii'atti Ramadaannillee akka ulamaa'ni jedhan at-takhliyatu qabla at-tahliya, waan tokko faayuu dura waan san qulqulleessu dursaa jedhan. Kanaaf dura dursoo wanni Ramadaanaan simannu tokkoffaan tawbaa qulqulluu. Tawbaallee qopheeffadhaa, shoorbaallee qopheeffadhaa. Shoorbaa fi tawbaan lachuu wal qabata. Namni gariin Ramadaana shoorbaan hin simatinaan dubbii miti. Wanti soomni arkaan afur qabaa jedhanii bar ulamaa'ni dura. Ka soomu, ka irraa soomamu, ka keessa soomamu, ka isaa soomamu. Meeqa jedhe? Ka soomu eenyu? Nama. Ka irraa soomamu nyaataa fi waan Ramadaana cabsu. Ka keessa soomamu Ramadaana. Ka soomamuuf hoo? Afran kana yoo wal qabate malee waan irraa soomtu yoo hin qabaanne atuu maal irraa soomta? Shoorbaa qopheeffadhaan kanaaf jedhe. Warra ollaa keessanii quba qabaadhaa. Salafni duraanii wanti Ramadaanaan simatan keessaa miskiina naannoo isaanii to'atu. Akka jarri Ramadaana akka ati qalbii guutuun simataa jirtu kanatti waan nyaatan dhugan bitii fi waan ji'a tokko isaan gahu kiiloo 25 ta'e 50 ta'e duqeetii fuudhii mana geessiif. Ramadaana qalbii guutuun akka ati nyaata manatti ol hartee, birdilibsii miiccattee afaa qulqulleeffattee eeydu kana isaanillee bifa saniin haa eeggatanii. Kanaaf Ramadaana ka simannuun dura dursoo tawbaadha. Lammaffaa sa'aatii kee adda baasuu qabda. Barataan Ramadaana irraa akkamitti milkaa'a? Tiraafiikiin karaa gubbaa dhaabatu Ramadaanaa fi tiraafiikiin akkamitti walitti dhufu walirraa milkaa'u? Barattoonni yuunivarsitii akkamitti Ramadaana irraa milkaa'u? Hojjataan mootummaa ka dameelee adda addaa keessa jiru warri baankii irraa qabee jechuudha. Akkamitti Ramadaana keessa milkaa'a? Darasaan halqaa keessa jirtu yoo halqaan garii ka banamu ta'e Ramadaana keessa akkamiin milkaa'a? Shufeerri konkolaataa oofu akkamitti Ramadaana irraa milkaa'a? Of qoratee, of qo'atee, sa'aatii isaa adda baasee, yeroo Qur'aana Rabbii qara'u, yeroo dhikrii godhu, yeroo Rabbii isaatiin wajji bahu, sa'aatii isaa sirritti adda baasuu qabaa. Ramadaanaan illee Rabbi nu haa gahu. Amiin jedha. Ramadaanaan illee Rabbi nu haa gahu. Ittiinillee nu gahee, nama milkaahee achi keessaa bahu Rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullah.